Hayyeeshama akkam jirtu maatiin chaanaalii MIKO nagaa keessanii nagaa koodha waaqayyo nagalatu tolee warra nan beekneef an MIKOon jedhama. Chaanaaliin koo MIKO official isa jedhu kanadha. Subscribe gochuudhaan wantoota haaraa ta'an nurraa argattu isiniin jecha har'a barumsaan isiniif qabadhee dhufe foontii bifa bareedaa ta'e kan mataa keenya akkamitti akka hojjechuu dandeenyu walii wajjin ilaalla jechuudha. Amma gara viidiyochaatti isin dabarsaa na wajjin tura. Tole foontii hojjechuudhaaf aappiin isin barbaachisu aappii foontii jedhu kanadha jechuudha. Waa'ee foontii kana dura waa'ee loogoo akkamitti akka loogoo hojjennu sanarratti eessaa akka buufachuu dandeenyu weebsaayitii kanarraa akka nu argannu isinitti argisiiseen ture. Achi keessaa yoo waan isin tolu dhabdanii aappii kanaan foontii bareedaa hojjechuu dandeessu jechuudha. Amma keessa lixeen akkamitti akka hojjechuu dandeenyu isinitti argisiisa. Gaafa lixaan keessoon isaa kana fakkaata. Sanaan booda jalqaba irratti wanti isin tuqxan sajjana kana niiw kan jedhu al tokko cuqaastu jechuudha. Sanaan booda jalqaba irratti maqaa foontii sanaa waan jettanii uumuu barbaadan itti guutu jechuudha. Anammaaf kanuma jedheera. Ittaanuudhaan isa lammaffaa irratti foontii jettanii barreessitu. Isa sadaffaa irratti immoo yookaan telegiraamii keessan yookaan instaagiraamii keessan liinkii isaa kaa'uuf dandeessu jechuudha. Sanaan booda kana sadan erga keessanii mallattoo raayitii kana gara oliitii cuqaastu. Sanaan booda gara kanatti isin dabarsa. Asirraa wanti isin gootanii anamma isinumatti argisiisuudhaaf jecha akkasuma akkas dibeen isinitti argisiisa jechuudha. Wanti isin gootan kunoo kanuma bifanni isiniif kenne kanarratti irra deemtanii jibdu jechuudha. Kana malees istiikarii fayyadamuu dandeessu. Isa fayyadamuudhaaf immoo kunoo gara gadii kana mallattootti kana al tokko cuqaastu jechuudha. Sanaan booda warra jala kana jiran keessa daddabarsuudhaan akkas deddeemsuudhaan jechuudha. Kan barbaadan itti gaafa isin buutanii kunoo akkas isiniif tarreessa foontii. As keessaa istiikarii barbaadan tokko fudhattanii irra kaa'achuu dandeessu jechuudha. Guddisuus xiqqeessuus hin dandeessu. Sanaan booda akkas gootanii gaafa isin bakkee kanatti iddoo duwwaatti gaafa isin buutan akkasitti foontichaa wajjin wal isiniif fakkeessa jechuudha. Hunda isaarra kun warra asirra jiran tokko tokkoon irra deemtanii hunda isaarra amma aaraa wadheeraa baattis darbeen akkasitti hojjedha jechuudha. Amma isinumatti agarsiisuudhaaf malee isin bifa miidhagaa ta'een sirriimatti teessanii hojjettu jechuudha. Akkasittiin hunda isaa hojjettu. Kun amma inni nama hojjechaa jiru qubee xixiqqaadhaa. Gaafa qubee xixiqqaa hojjettanii raawwattan gara qubee gurguddaatti isin dabarsa. Qubee gurguddaas akkuma kanatti hojjettu jechuudha. Isa immoo hojjettanii yeroo raattan immoo kunoo gara lakkoofsaatti isin dabarsa jechuudha. Lakkoofsas hanga 9tti jiru. Lakkoofsas irra deemtanii hunda isaa irratti hojjettu jechuudha. Taansuudhaan wanti isiniif fidu warra tuqaaleedha jechuudha. Mallattoo raajeffannoo waan akkasii isiniif fida. Hunda isaa irra deemtanii tokko tokkoon isarrattis isin hojjettu jechuudha. Sanaan booda gaafa raawwattan wanti isin gootanii kunoo mallattoo qasxii jirtu kana al tokko cuqaastu. Sanaan booda asirratti foontii hojjettan sana barreessitanii ilaaluu dandeessu jechuudha. Kunoo lama akkuma argitan asiin silaa hojjedhe kunoo akkas taatee baate jechuudha. Piiksaartii irratti fayyadamuu dandeessu. Piiksalaawii irratti fayyadamuu dandeessu. Waan barbaadan irratti fayyadamuu dandeessu jechuudha. Foontii hojjettanii piiksaartii irratti fayyadamuudhaaf use in piiksaartii kan jettu kana gubbaadhaa al tokko hin cuqaastu jechuudha. Sanaan booda ofiisaatii gara piiksaartiitti isin dabarsa. Gara piiksaartiitti erga isin dabarse wanti isin gochuudhaa qabdan footoo yookaan loogoo hojjettan wayii irratti al tokko cuqaasuudhaan foontii amma hojjettan sanaa irratti barreessitu jechuudha. Amma fakkeenyaaf waan tokkoon xaxxalee irratti barreessa kan irratti. Erga akkas gootanii foontii keessan isa amma hojjettan fayyadamuudhaaf kunoo mallattoo kana al tokko cuqaastu yookaan add font kan jedhu cuqaastu. Sanaan booda foontii amma hojjettan sana filattu jechuudha. Kun amma akkuma argitan foontiin hojjedhe sana piiksaartii keessatti fayyadamaa jira jechuudha. Bifa isaa jijjiiruu ni danda'a as keessa akkam barbaade gochuu ni danda'a jechuudha. Haala salphaa kanaan foontiiwwan hojjechuu dandeessu jechuudha.
viidiyoon har'aa kun akka isinitti tole abdiin qaba. Yeroo dhufutti immoo maal isiniif qabannee dhufnu barbaaddu waan isiniin galle waan isin rakkisa yoo jiraate koomentii irratti nu barreessuu hin dagatina. Viidiyoo kana immoo laayik sheer gochuu hin dagatinaa isiniin jenna. Chaanaalii keenya sabiskiraayib godhaa. Amma viidiyoo biraadhaan wal agarruutti nagaan tura.